Tumesafiri juzi, tumekuwa Addis Ababa. Wameamua kuibadilisha jiji. Barabara zinapanuliwa, mataa zinawekwa. Mimi naweza kukwambia. Na ulikujaje? Na ulikujaje? Unashika. Nairobi is the only city in this world that is closed at 8 p.m. Oduu teenya jalqabaatiin waraanni bilisummaa Oromoo kutaalee Oromiyaa garagaraatti lola gaggeessaa jiruun raayyaa ittisa biyyaa hedduu ta'an ajjeesaa jiraachuu beeksise. Duula waraanaa adda kumaa mootummaa irratti kan labse waraanni Jaalmarroon hoogganamu duula inni labse kanaan kutaaleen Oromiyaa keessumaa Arsii lola keessa jirti jedhame. Bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin magaalaan Naayiroobii akka magaalaa Finfinnee ta'uu qabdi jedhame. Qondaalli olaanaan mootummaa Keeniyaa mootummaan Abiyyi magaalaa Finfinnee irratti seenaa hojjechaa jira jechuun jajan. Dhimmicha irratti imala tibbana magaalaa Finfinneetti godhe hordofee TV biyyaalessaa waliin afgaaffii godhe qaba. Bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin dargaggoonni muslimaatii fi kiristaanaa godina Jimmaatti hidhaman dararaa hedduu booda amma himanni shororkeessummaa irratti banamuun dhaga'ame. Taateen kun kan dhaga'ame tibbana waldhibdee godina Jimmaatti amantoota gidduutti dhalate hordofeeti. Qondaaltonni mootummaa amantoota erga walitti buusanii waan isaan godhan bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin guyyaan Yesuus Kiristoos itti fannifame biyyoota addunyaa garagaraatti sirnoota amantii adda addaatiin yaadatamaa jira jedhame. Asumaan hordoftoota amantaa kiristaanaa maraan baga guyyaa yaadannoo fannoo Yesuus Kiristoos nagaan geessan jecha ashama akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa simbiraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenya jalqabaatiin waraanni bilisummaa Oromoo kutaalee Oromiyaa garagaraatti lola gaggeessaa jiruun raayyaa ittisa biyyaa hedduu ta'an ajjeesaa jiraachuu beeksise. Duula waraanaa adda kumaa mootummaa irratti kan labse waraanni Jaalmarroodhaan hoogganamu duula kanaan kutaaleen Oromiyaa keessumaa Arsii lola hamaa keessa jirti jedhame. Waggoota ja'an darbee waraanaan adda baatee kan hin beekne Oromiyaan amma waraanni gaggeeffamu hammaatee uummannis Oromiyaa jiraachuuf rakkateera. Kanaanis guyyaa kaleessaa ganama irraa jalqabee lola cimaa godina Arsii keessatti deemaa jiruun raayyaan ittisa biyyaa bakkoota hedduutti barbadaa'aniiru jedha WBOn. Akka miidiyaalee waraana bilisummaa Oromoo waliin hidhata qaban gabaasanitti yoo ta'e guyyaa kaleessaa godina Arsii aanaa shanan koolutti ganama irraa eegalee lola tureen WBOn loltoota mootummaa 10 akka ajjeese himuun 15 ammoo madoodhaan adabee jiraachuu beeksiseera. Achuma godina Arsii aanaa shirkaattis lola gaggeeffamaa jiruun loltoonni mootummaa hedduun barbadaa'uu waraanni bilisummaa Oromoo beeksiseera. Kanaanis loltoonni raayyaa ittisa biyyaa yoo xiqqaate 9 harka waraana bilisummaa Oromootti yoo ajjeefaman 7 immoo madaa'aniiru jedha miidiyaa waraana bilisummaa Oromoo waliin hidhata qabu. Kana qofa utuu hin taane godinuma kana aanaa roobee diidaa keessatti lola cimaa tureen waraanni bilisummaa Oromoo injifannoon galuu himam. Kanaanis mooraa raayyaa ittisa biyyaa cabsee itti ol seenuun loltoota raayyaa ittisa biyyaa achi keessa turan hedduu ajjeese kan hafan immoo baqachiiseera jedha WBOn. Duula waraanaa adda kumaa jedhamu kanaan waraanni kutaalee Oromiyaa garagaraa kaanittis deemaa jira. Godina biraa waraanni keessatti deemaa jiru keessaa tokko kan taate Shawaa Bahaati. Aanaa Adaamii Tulluu iddoo Kombolchaatti lola gaggeeffameen loltoonni raayyaa ittisa biyyaa 20 ol waraana bilisummaa Oromootiin yoo ajjeefaman 25 kan caalan immoo madaa'uu miidiyaa WBOtti dhiyeenya qabu gabaaseera. Gama biraatiin lixa Oromiyaattis waraanni wal fakkaataan adeemaa jira jedhame. Bakkoota garagaraatti lola adeemaa jiru kanaan immoo gama isaatiin waraanni bilisummaa Oromoo injifannoowwan boonsaadha jedhu galmeessuu miidiyaa isaatiin gabaasuu irratti argama. Waraanni bilisummaa Oromoo haala kanaan injifannoo yoo labsatu kun kan jalqabaa miti. Waggoottan ja'an dabree waraana raayyaa ittisa biyyaa irratti injifannoowwan akkasii arganneerra jechuun deddeebi'iin gabaasaa tureera. Garuu qaamni injifannoo waraana bilisummaa Oromoo kana bilisaan mirkaneessu bal'inaan hin argamu. Oduu itti aanuun
magaalaan Naayiroobii akka magaalaa Finfinnee ta'uu qabdii jedhame. Miseensi paarlaamaa Keeniyaa mootummaa Itoophiyaa Abiy Ahmediin hoogganamu dhimma magaalaa Finfinnee irratti jajaniiru. Waggoota lamaan dabre irratti xiyyeeffatamee hojjetamaa kan jiru magaalaan Finfinnee qondaaltota Afrikaatiin jajamuu itti fufteetti. Misooma kooriidarii hojjetamaa jiruun hedduun buqqaanii rakkoo jalatti kufanis dhaabbilee mirga namoomaatiif falman kanneen akka Amnesty International misoomni kooriidarii kun akka dhaabbatu mootummaa Itoophiyaa gaafatus mootummaan Itoophiyaa hunda isaanii irraa gurra cufachuun magaalaa Finfinnee bareechuudhaaf sochii jalqabe jabeessee itti fufeera. Magaalaan Finfinnee guutummaatti fuula jijjiirrachaa dhufuu hordofee immoo hedduun qondaaltota Afrikaa magaalattiitti gammadaa jiraachuu ibsu. Isaan keessaa ji'a tokko dura pirezidaantiin Afrikaa Kibbaa magaalattii tana jajanii magaalaa guddoo Afrikaa Kibbaa Johannesburg akka magaalaa Finfinnee godhuudhaaf dhaadachuun ni yaadatama. Amma immoo miseensonni paarlaamaa Keeniyaa magaalaa Finfinneetti hojii hojjetameen gammaduu ibsanii magaalaan Naayiroobii akka magaalaa Finfinnee ta'uu qabdii jechuun duula eegalaniiru. Felix Oduwar yookaan ammoo Jaalangoon miseensa paarlaamaa Keeniyaa yoo ta'an isaan Laangaataa irraati. Felix gama biraatiin qondaala olaanaa paartii ODM yoo ta'an namoota pirezidaantii Ruuttootti dhiyoo keessaa tokko jedhama. Felix yookaan Jaalangoon kaleessa galgala TV biyyattii guddaadha jedhamu Citizen TV irratti dhiyaachuun eegaree Naayiroobii mata duree jedhu irratti marii bal'aa gaazexeessaa Keeniyaa waliin godheera. Marii sanarratti namoonni siyaasaa Keeniyaa 6 yoo hirmaatan isaan keessaa Jaalangoon yookaan ammoo Felix nama magaalaa Finfinneetti hojiidhaaf deddeebi'an akka ta'an ibsu. Qondaalli Keeniyaa kun guyyoota dura magaalaa Finfinneetti hojiidhaaf imalee turuu kaasuun magaalaa Finfinnee wayita deemetti waan taajjabe akkanaan himam. Felix yookaan ammoo Jaalangoon magaalaa Finfinnee irratti xiyyeeffatamee haalaan hojjetama akka jiru himuun magaalaa Finfinnee bareechuudhaaf mootummaan Itoophiyaa Abiy Ahmediin hoogganamuu fi uummanni Itoophiyaa haala addaatiin hojjechaa jiru jedhan. Magaalaa Finfinnee seensa irraa jalqabee daandiin haala addaatiin bareedee ifaan faayamee mul'ata jechuun magaalattiitti waan argee ni jajam. Ya Ethiopia na hiyo ugatuzi sasa tuseme hiyo Addis Ababa kwenyewe ukiona jinsi wameamua kuibadilisha jiji, barabara zinapanuliwa, mataa zinawekwa. Mimi naweza kukwambia saa hizi ukitoka hapa ani wayitaan magaalaa Finfinnee deemee deebi'u Naayiroobii akkaan gaheen dachiin natti jijjiiramtee kan jedhu qondaalli mootummaa Keeniyaa kun hojii boonsaa jechuun mootummaa Abiyyitti gammaduu ibsa. Magaalaa Finfinnee irraa wanti baay'ee isatti tole halkan akkuma guyyaa ifuu isaati. Magaalaan guddoon Afrikaa Naayiroobiin arra daandii guddaan halkan dukkana bultii karaa rakkisaadha jedha. Qondaalli Keeniyaa miseensa paarlaamaa ta'an kun yeroo Naayiroobii gahe dukkana akkamiin seene jedheen of gaafadhe jechuun magaalaan isaa dukkana hamaa keessa jiraachuun isa aarsuu dubbatam. Entry ya Nairobi ya kwanza kwa watu ambao wanatoka Western ni Uhuru Highway. Hakuna street light kutoka Uthiru mpaka Westlands kwa expressway. Magaalaa Naayiroobii karaa hundaan namni ol seene dukkanumatti seenaa kan jedhu miseensi paarlaamaa Keeniyaa kun isa bira dabree sababa ifa magaalattii keessumaa daandii gubbaatti mul'atu hin jirreef magaalaan addunyaa tanarraa halkan sa'aatii 2tti cufamtu Naayiroobii qofaatu jira jechuun magaalaan isaa Naayiroobiin halkan sa'a 2 geenyaan guutummaatti akka ifaan hin jirree fi magaalaan akka cufamtu ibsam. Ulikuja kutafuta nini mjini? Na ulikujaje? Na ulikujaje? Unashika. Nairobi is the only city in this world that is closed at 8 p.m. There's no nightlife. Qondaalli mootummaa Keeniyaa miseensa paarlaamaa ta'anii fi tibbana magaalaa Finfinneetti imalanii deebi'an kun magaalaa Naayiroobii bakka haadhoo jedhamtu taa'uun kaasee taa'uun halkan sa'a 2tti hattuu fi maraataa qofaatu jira jechuun aariin dubbatam. Namni pirezidaantii Keeniyaatti dhiyoo ta'an Felix magaalaan Naayiroobii akka magaalaa Finfinnee godhuudhaaf mootummaanis uummanninis hojjechuu qabu jedhan. Magaalaan tun ammatti dhaabbilee idil addunyaatiif filatamtuu ta'uu kan kaasan miseensi paarlaamaa Keeniyaatti fi namni pirezidaantii Ruuttootti dhiyoo ta'an kun haala amma jiruun eegaree Naayiroobiitiif akka yaaddawan ibsan. Handhuurti Oromiyaa Finfinneen haala kanaan yoo jajamtu kun kan jalqabaa miti. Qondaaltonni mootummaa Itoophiyaa waggootaaf waraana keessa turanis dhimma magaalaa Finfinneetiin yoo dinqisiifataman daddeebiin dhaga'amam. Akkuma amma warri Keeniyaa jechaa jiran kanatti ji'a tokko duraas pirezidaantiin Afrikaa Kibbaa Cyril Ramaphosa Johannesburg akka Finfinneetti bareechuudhaaf dhaadachuun isaanii ni yaadatama.
Oduu itti aanuun dargaggoonni muslimaatii fi kiristaanaa godina Jimmaatti hidhaman dararaa hedduu booda amma himanni shororkeessummaa irratti banamuun dhaga'ame. Tibbana qaamonni mootummaa godina Jimmaatti hawaasa amantaa lamaanii erga walitti buusanii booda hidhaatti guuraa jiraachuun himameera. Qe'ee amantaan hedduu sabaaf sablammii hedduu tan taate Oromiyaatti qaamonni mootummaa deddeebi'iin hawaasa akka walitti buusan himama. Ummata amantaa waliif kabaju qiddaaseef azaanni biyya jeeqaa jechuun akka wal shakkan kan godhu mootummaan Abiyyi tibbana dhimmuma qiddaaseef azaanaatiin wal qabatee godina Jimmaatti wal dhibdeen amantaa deddeebi'iin dhaga'ameera. Ka'umsi wal dhibdee amantootaa kun qaamota mootummaatiin kan qindaa'eedha jedhame. Amma erga dhibdee kana kaasanii booda qondaaltonni mootummaa dargaggoota amantaa lamaan keessa jiran bakka takkaa hidhaatti guuraa jiraachuun komii biraa kaaseera. Haaluma kanaan dargaggoonni aanaa Saxxammaa magaalaa Gaattiraatti mana hidhaatti dararamaa turan keessumaa kan muslimaa hedduun isaanii shororkeessummaadhaan himatamuun dhaga'ameera. Wal dhibdee amantaa uumame hordofee dargaggoonni muslimaa to'annoo jala oolanii Gaattiraatti erga dararaan irra ga'ee booda gara magaalaa Jimmaatti geeffamuun guyyaa dheengaddaa himanni shororkeessummaa irratti banamee mana murtiitti dhiyaachuun gabaafameera. Dargaggoonni kun Ebla 8/2017 akka lakkoofsa Itoophiyaatti mana murtiitti kan dhiyaatan yoo ta'u, himanni shororkeessummaa irratti banamee poolisiin qorannoodhaaf guyyoota 12 fudhachuun himameera. Himatamtoonni kunis hagasitti mana amala sirreessaa Jimmaa akka turan taasifamaniiru. Dargaggoonni muslimaa hidhamanii argaman namoota 21 ol akka ta'an odeeffannoon EJM dhaqqabe ni mul'isa. Haaluma wal fakkaatuun godinuma Jimmaatti qaamonni mootummaa hordoftoota amantaa kiristaanaa mana hidhaatti guuraa jiru jedhame. Kanaanis qaamonni mootummaa dilbata darbee hordoftoota amantaa kiristaanaa kan waldaa humna waaqayyoo jedhamu keessatti tajaajilan akkasumas ammoo tajaajilaman Ebla 13 ganama sa'aatii 3 itti akka fuudhanii hidhan gabaafameera. Kanaanis namoonni 5 akka hidhaman EJM kan mirkaneeffate yoo ta'u, namoonni kun sababa amantaa walitti buustan jedhuun qabamanii jedhame. Akka odeeffannoon EJM argate mul'isutti namoota kana ummatatti iyyitan jechuudhaan qondaaltonni mootummaa hidhanis jedhame. Gama biraatiin namoota waldaa sana keessa ture hedduu irratti qaamonni mootummaa reebicha raawwachuu gabaasni godina Jimmaatii nu dhaqqabe ni mul'isa. Oduu teenyaa xumuraatiin guyyaan Yesuus Kiristoos itti fannifame biyyoota addunyaa garagaraatti sirnoota amantii adda addaatiin yaadatamaa jira jedhame. Ayyaanota gurguddoo hordoftoonni amantaa kiristaanaa waggaa waggaan haala addaatiin kabajanii oolan keessaa ayyaanni fannoo isa guddaadha. Hordoftoonni amantichaa guyyaa kana guyyaa Yesuus Kiristoos fannoo irratti fannifamuun cubbuu ilma namaa itti haqe, araara itti buuse, ilma namaatiif fayyina bara baraa itti kenneedha jechuun yaadatanii kabaju. Guyyaan Yesuus Kiristoos ilma namaa fayyisuudhaaf itti fannifame ayyaanni fannoo biyyoota addunyaa garagaraatti hordoftoota amantii kiristaanaa biratti sirnoota adda addaatiin yaadatamee ni oola. Itoophiyaatti mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa, mana amantaa Kaatoolikii, tokkummaa amantoota waldaa kiristaanaa warra Wangeelaa Itoophiyaa dabalatee amantaaleen kiristaanaa birootis guyyaa Yesuus Kiristoos itti fannifame sirnoota amantii garagaraatiin yaadatanii oolu. Jerusalemitti hordoftoonni amantichaa fannoowwan mukarraa qophaa'an baachuun daandiiwwanii fi iddoowwan Yesuus Kiristoos fannoo baate keessa darberra imaluun dhukkubbii, dararaa fi gidiraa inni arge yaadachuun guyyicha ni yaadatu. Biyyoota addunyaa guyyaa kana yaadatanii oolan keessaa Raashiyaan ishee tokko yoo taatu, hordoftoonni amantichaa sooma, kadhaa fi sirnoota galataa garagaraatiin guyyicha yaadatanii akka oolan ibsameera. Guyyaan kun Yuukireenittis yaadatamee ni oola. Yuukireenitti guyyaan kun akka guyyaa dhiifamaatii fi gaabbiittis ilaalama. Hordoftoonni amantaa kiristaanaa jilbeeffachuun, soomuu fi kadhachuun guyyaa Yesuus Kiristoos itti fannifame yaadatanii ooluu jedhama. Awustiraaliyaatti ammoo galateeffannaa, sooma, kadhaa fi sirnoota garagaraatiin guyyichi yaadatama. Libaanos, Paakistaanii fi Ayirlaandittis ammoo kadhaa fi sirnoota galateeffannaatiin guyyichi yaadatama. Guyyaan Yesuus Kiristoos itti fannifame Giriikii fi Ispeenittis karaa adda ta'een yaadatame kan oolu yoo ta'u, hordoftoonni amantii kiristaanaa gara manneen amantii deemuun sooma, kadhaa fi galateeffannaan akkuma Itoophiyaatti ni yaadatu jedhameera. Hordoftoonni amantaa kiristaanaa irra deebiin baga guyyaa yaadannoo fannoo Yesuus Kiristoosiin nagaan geessan isiniin jecha ayyaanni kun bakka kabajan maratti ayyaana nagaa kan gammachuuf milqii akka isiniif ta'u hawwina. Ammaaf kan qabanne kanuma. Yeroo gaarii, ayyaana gaarii.